بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الدرس السادس من كتاب خلاصة نور اليقين في سيرة سيد المرسلين لعمر ابن يحيى ابن عبد الجبار رحمه الله. بعثت بالحق والعدل. وقف الرسول في غزوة بدر بقضيب في يده، فمر بسواد ابن غزية وهو خارج من الصف، فضربه بالقضيب في بطنه وقال له: استقم يا سواد. فقال: أوجعتني يا رسول الله، وقد بعثت بالحق والعدل، فعقدني من نفسك. فكشف الرسول صلى الله عليه وسلم عن بطنه، فقال له صلى الله عليه وسلم: استقد يا سواد. فاعتنقه سواد وقبل بطنه، فقال له صلى الله عليه وسلم: ما حملك على ذلك؟ فقال: يا رسول الله، أردت أن يكون آخر العهد أن يمس جلدي جلدك. فدعا له بخير، فدعا له بخير. افتداء أسرى بدر. استشار الرسول أصحابه فيما يفعل بأسرى بدر، فأشار عليه عمر بقتلهم، وأشار عليه أبو بكر أن يبقيهم ويأخذ منهم الفداء ليكون قوة للمسلمين على المشركين. فوافق الرسول رأي أبي بكر، وأمر ألا يفلت أحد إلا بالفداء، وكان من 4000 إلى 1000 درهم. أما الفقراء فمن يحسن القراءة والكتابة أعطاه الرسول 10 من صبيان المدينة ليعلمهم، وكان ذلك فداء. درسين كين خنرا كتاب خلاصة نور اليقين في سيرة سيد المرسلين، درسي جهفات. متى درين درسي خينا مال جدا: بعثت بالحق والعدل. حقا في والكتمان إرقمتي. بعثت بالحق والعدل، حقا في والكتمان إرقمتي. وقف الرسول في غزوة بدر بقضيب في يده. رسول صلى الله عليه وسلم نكا يعني دابتي ويا لولا بدر كيستي إذا أولي أركا قبو، أولي تقوتا كيسا أركا قبو، سفي درير سوداف جتشا، سفي والكتاي سوداف جتشا. فمر بسواد ابن غزية، صحابي تقو سواد ابن غزية خنجأمو خن كما دراتي سفي غيسا فول دراتي باي أركي قل دي بي جي اي أولي أركا قبو سنين كرا غيسا تقو ده. وقال له: استقم يا سواد. رسولني جئين سفي سريسي دريري جئين جتشو سوادي. فقال نجي سواد رسولا: أوجعتني نلاليسي تجرتا يا رسول الله، يا رقم ربي نلاليسي تجرتا. وقد بعثت بالحق والعدل، رقمتي أتي حقافي والكتمان إرقمتي. فعقدني من نفسك، إفرانا كفلي سرين كفل الدانغنا دوي. فكشف الرسول صلى الله عليه وسلم عن بطنه. رسولي كتشو إفرا أسي قررة، كتشو إفرا بني. Faqaala lahu sallallahu alaihi wasallam, rasuulli rabbii ni je'een, istaqid yaa Sawaad, irraa kafaladhu je'een jechuudha. Narraa kafaladhu akka jechuudha. Fa'atanaqahu Sawaad, Sawaaditti marate, harkatti marate. Waqabbala baxnahu, garaa rasuulaa keessa dhungate. Faqaala lahu sallallahu alaihi wasallam, rasuulli rabbii ni je'een, maa hamalaka alaa zaalik, maaltu kanarra si kakaase? Sirraa hin kafaladhaa yaanii garaan kiyya gizee ati na dhooytu qulla jira jetteetiin siif irraa ol qabe, huccuu siif irraa bane, ati nan maratu, harka nan maratuu fi na dhungatuu kanarratti maaltu si kaase je'ee gaafate. Faqaala yaa rasuulallah, aradtu an yakuuna aakhira alcahdi an yamassa jildii jildak. Wanni inni an barbaade, yaa rasuula rabbi, lola keessa jira, arra du'uutuun mala, tana booda wal arkuu dhabuutuun mala, wanni inni an barbaade akkaan yaani yeroo irraa boodaatiif qaamni kiyyaa fi qaamni kee wal tuqu, coraan kiyyaa fi coraan kee wal tuqu saniin barbaadee, barakaadhaan sirra barbaadee je'een. Fada'aa lahu bikhayrin, rasuulli khayritti du'aa'ii godheef. Kamaa qaala sheykhunaa Abdillaahi Hassan Haashi Barbaraawii hafizahullah, sheyni keenya Sheekh Abdullaahi Hassan Haashi akka je'etti darsii tana keessatti illatun fi irsaali, yaani darsiin tuni, seenaan tuni illaa qabdii, mursalaa je'ee ture. Mursala jechuun hadiisa sahaabii osoo hin taane taabi'iin rasuulatti hirkisu, qissaan tuni qissaa sahiihaa miti je'ee sheeyni keenya Abdullaahi Hassan Haashi hafizahullah. Rabbiitu beekaa jechuudha haqiiqaa isiidha. Iqtidaa'u iftidaa'ii asraa badrin, mata bita booji'amtoota warra Badri. Iftidaa jechuun namni yeroo hidhamee birrii kafalee bahu san wabii jaammoowwan akkasiiti. Iftidaa'u mata bita asraa badrin, booji'amtoota Badri yaa mata dureen xiqqaan kun. Istashaara rasuulu ashaabahu, rasuulli sallallahu alaihi wasallam sahaabota isaatiin mari'atee, fi maa yaf'alu, waan godhuu qabu, bi asra badrin. Iftidaa'u asraa badrin, booji'amtoota lola Badrii keessatti booji'aman mata bita isaanii, wantoota wabii isaan kafalanii yaani bahan. Istashaara rasuulu ashaabahu fiimaa yaf'alu biasraa badrin, rasuulli rabbii sahaabota isaa waliin mari'ate maal godhuu akka qaban, warreen booji'amtoota, warreen booji'aman kana akkam akka godhan sahaabota waliin mari'ate. Fa'ashaara alayhi Umar biqatlihim, Umar ibn al-Khattaab radiyallahu anhu hunda isaanii mataarraa muruudhaatu barbaachise. Wa ashaara alayhi Abu Bakr, Abu Bakr ammoo wanni gartee yaanni ni dhiyeeyse an yubqiyahum, akka lubbuu isaan dhiisan, akkan ajjeesine, wa ya'khudha minhum al-fidaa, akka mata bita yookaan wabii irraa fuudhan, liyakuuna quwwatan lilmuslimiina, muslimtootaaf humna akka ta'uuf, alal mushrikiina, mushriktoota irratti jajjabeenya muslimaa akka ta'uuf birrii irraa fuudhuu qabanii qabnaa je, gallakkisuu qabna, gosa teeti, gosa teenya hin gannu je, isaan hin fidnu Abu Bakr. Fawaafaqa rasuulu raaya Abu Bakrin, rasuulli raayii Abu Bakrii waafaqe, yaada inni dhiyeeyse fudhate. Wa amara allaa yuflita ahadun illaa bilfidaa'i, namni tokkollee muslimtoota harkaa akka hin baane yoo gartee mirga wabiitiin taate malee, mata bita yoo baase malee. Wakaana min 4000 ilaa 1000 dirham, hanga. Dirhama 4000 irraa hanga dirhama 1000tti ture. Wa amma alfuqaraa'u, warri miskiina, faman yuhsinu alqiraa'ata walkitaaba, namni dubbisaa fi kataba beeka, barreessuu fi dubbisuu nama beeku, aaxaa'u rasuulu, rasuulli itti kennee jechuudha. Asharatan min sibyaan ilmadiina, nama 10 ijoollee warra madiinarra, liyucallimahum, akka barsiisaniif barreessuu fi dubbisuu. Wakaana dhaalika fidaa'uu, saniitu mirga wabii isaaniif tahaa jechuudha. Irra yoo deebisnee ilaalle darsii kana, bu'ithta bilhaqqi wal adl, haqaaf walqixxummaan ergamtee jedha mata dureen. Waqafa rasuulu, rasuulli ni ka'ee, fi ghazwati Badrin, lola Badrii keessa saffii sirreessuuf, saffii lolaa sirreessuuf, biqadiibin fi yadi isaa, ulee xiqqoo takka harkaa qabu. Famarra bisawaad ibni Ghaziya, Sawaad ibnu Ghaziyaatti dhufee, wahuwa khaarijun min assaffi, kama duraatti isaa saffii keessaa gabbahee, nama keessaa gabbahee jiru fuulduratti. Fadarabahu, ni dhaye jechuudha, bilqadiib, uleedhaan, fi baxnii, garaa keessa dhaye. Waqaala lahu, ni je'een, istaqim, diriirii, yaa Sawaad. Faqaala, ni jee Sawaad, awjactanii, na dhukkubsite, yaa Rasuulallah, ergamaa Rabbi. Waqad bu'ista bilhaqqi walcadli, dhugatti ati haqaa fi walqixxummaan ergamte. Fa'aqidnii min nafsika, lubbuu teetirraa naa kafali, sirraa hin kafaladhaa fidi ulee. Fakashafa rasuulu, rasuulli irraa baneef jechuudha, sallallahu alaihi wasallam, an baxnii, garaa isaarra. Faqaala lahu sallallahu alaihi wasallam, istaqid, irraa kafaladhu yaa Sawaad. Fa'atanaqahu, harkatti marate Sawaad. Waqabbala baxnahu, garaa isaa keessa dhungate. Faqaala lahu sallallahu alaihi wasallam, rasuulli Rabbii ni jeen, maa hamalaka alaa dhaalika, kanarratti maaltu si kakaase? Faqaala, ni jee, yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Rabbii, aradtu, niin barbaade, an yakuuna aakhira alcahdi, yeroo irraa boodaatiif, an yamassa jildii jildak, akka qaamni kiyyaa fi kee wal tuqu barbaade. Lola keessaan jira, tana booda wal arkuu dhabuutuun mala. Yoo narra du'e, yeroo irraa boodaatiif qaamni kiyyaa fi kee akka wal tuquun barbaadaa, barakaadhaan sirra barbaade. Fada'aa lahu bikhayrin, khayriidhatti du'aa'ii godheefi. Iftidaa'ii asraa Badrin, mata bita yookaan mirga wabii warreen booji'amtoota Badrii tahan. Istashaara rasuulu, rasuulli hin mariyate, ashaabahu, sahaabota isaatiin mariyate, fiimaa yaf'alu bi asraa Badrin, maal akka godhu warreen booji'aman guyyaa lola Badar. Faashaara alayhi Umar, Umar ni akeeke, ammaa'uu yaanni Umar kannate, biqatliim, akka isaan gatan, akka isaan fixan, hunda isaaniitu akka ajjeesan. Waashaara alayhi Abu Bakrin, Abu Bakris yaanni Abu Bakri dhiyeesse, an yubqiyahum, akka isaan hin ajjeesne, lubbuu akka dhiisan, wayaakhudha minhumul fidaa, akka mirga wabiitiin bahan yookaan mata bita kafalan, liyakuuna quwwatan lilmuslimiina, muslimtoonni akka jabaataniif, alal mushrikiina, mushrika irratti. Fawaafaqa rasuulu ra'yu Abi Bakr, rasuulli ra'yii Abu Bakrii fi kan isaatiitu tokko ta'e jechuu, yaada rahmata qabu, gara laafina qabu kana fudhatee. Wa'amara, ni ajaje, allaa yuflita ahadun illaa bilfidaa'i, namni gartee mirga wabiitiin yoo ta'e malee, mata bita yoo baase malee, akka hidhaan baane, isaan biraa kan baane, harka isaaniitii kan baane. Wakaana min 4000 ilaa 1000 dirham, 4000 irraa hanga 1000 diinaaraati, dirhamaati jechuudha wanni isaan kafalan. Bika kanatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala raa'ii Abu Bakr osoo hin taane raa'ii Umar kana jabeesse jechuudha. Akka suuraa Anfaal keessatti Rabbiin dubbate moo suuraa Anfaaliin seeya, maa kaana linabiyyin an yakuuna lahu asraa hattaa yuskhina fil ard, Nabi Muhammadii fi warra isaa waliin jiruu fi boojiin ta'uun hin malu hanga ummata kaafiraa laaffisanitti, dachittii fi gad dhaabbatanitti booji'uu hin qaban ture jedhee Rabbiin dubbatee jechuudha. Yaanni yaada Umarii fi gartee waan Rabbiin Qur'aana keessatti buusee wal gale jechuudha. Lakkoofsa takka irratti, fawaafaqa, lakkoofsa takka gizeen siin jiru lakkoofsa sadaffaadha. Fawaafaqa rasuulu ra'yu Abi Bakrin bika jedhu lakkoofsa takka. Waafaqa alaa ra'yi Abu Bakrin, ra'yi Abu Bakrii fudhatee, ba'da an madaha ra'ya as-saalihiin, eega faarse yaada warra gaggaariidhaa, faqaala, ni je'en: Inna mithlaka yaa Abaa Bakrin, ati gartee fakkiin tee, mithlu Abi Ibraahiim, akka fakkii Nabiyyallaahi Ibraahiim. Qaala, ni jee Nabiyyallaahi Ibraahiim: faman tabi'anii fa innahu minni, namni na hordofee na jala deeme narraayi, waman asaanii, namni na khilaafe, Rabbitti amanuu dide, na jala deemuu dide, fa innaka, ati, ghafuurun, araaramaadha, rahiimun, rahmata godhaafi jedhe. Wa inna mithlaka, ati fakkiin tee, yaa Umar, mithlu Nuuh, akka Nuuhiiti, fakkii Nabi Nuuh. Qaala, ni jee Nabi Nuuh: Rabbi laa tadhar ala al-ardi min al-kaafiriina dayyaara, kaafira tokkollee dachi irratti hin hambisin jee akka abaare san, atillee yaadni keetis bareedaadha, akka Nabiyyallaahi Nuuhii je'eeti fudhate jechuudha. وأمر ألا يفلت أحد كجدو سان لكويس لما. وكان من الأسرى وهب بن عمير. وهب بن عمير داتو warreen gartee booji'ame keessaa tokko. Umeyriin kun كان والده، abbaan isaa، من أشد الناس عداوة للرسول، irra jabaa namaati gartee gara xilaatummaa fi adawwummaa rasuulatti صلى الله عليه وسلم. فلما أسر ولده، yeroo daa'ima isaa ammaawwi ilma isaa jalaa booji'an، اتفق سرا مع صفوان، Safwaan ibnu Umayyaatii wajjin walii galanii jechuudha. Osoo taa'anii Kaabaa keessa taa'anii haasawaniitu, eegaa abaluu fi abaluuti warra gurguddaa du'e lakkaawanii jechuudha. Eegaa abaluu fi abaluu faan du'anii duuti nutti toltii jedhanii haasawanii jennaan, wallaahi ani akka garaan na gubateen silaa isin ta'u kitaaba kanarraa isinii dubbataan jiru hin barbaadina. Seenaan xiqqeessee waan fideef kanaan keessa isinii bahaa jira. Akki jee kitaaba Siwarun min Hayaati Sahaaba, seenaa Umeyrii keessatti akkas jaa beeytee: silaa deeyniin narra jiraachuu baatte, deeyniin namaa silaa narra jiraachuu baatte, namicha kaafiraati akkana jaaba, silaa deeyniin narra jiraachuu baatte, akkasuma gartee ilmaan daa'ima kana silaan qabaatuu baadhe, har'a silaa waaniin godhunumaan beekaa, silaa Muhammad ajjeeseetumaan garaa if qabbaneessaa jee jechuudha. Kana Safwaan akki jeen: ilmaan kee ilmaan kiyya, waan ilmaan kiyya nyaatan nyaatanii, deeynii teetis anarra jirti, tana booda naas sirraa kafala, ati deemitii gurbuma san akka goote nurraa godhi jeeni irratti walii galanii jechuudha. Akkasitti deemee seeyfii qaree, summii obaasee, rasuula ajjeesuudhaaf gara Madiinaatti dhufe jechuudha. Kana kan inni irraa dubbatu. وكان من الأسرى، warreen booji'amirraa Wahab ibn Umeyriiti. كان والده من أشد الناس عداوة، abbaan gartee Wahabii kanaa irra jabaa namaati jechuudha adawwummaa rasuulaa keessatti, adawwummaa rasuulaaf qabu keessatti jechuudha, irra jabaa namaati. فلما أسر، yeroo booji'ame، ولده، ilma isaa، اتفق سرا، yaanii carraadha ta'e, akkaataa silaatti dhayxuun qabdu. Amma namni ilmaan irraa booji'ame hundinuu Madiinatti waan deddeebi'aa jiraniif sin shakkanii, suutatti bira dhaqii ajjeesi waan jedhu irratti walii galanii jechuudha. اتفق سرا، dhoysaadhaatti walii galan, isaan lameenii fi Rabbi malee namuu quban qabu jechuu oduu tan. مع صفوان، Safwaanii wajji walii galan، على أن يسافر إلى المدينة، gara Madiinaatti akka imalu، ويقتل، akka ajjeesu، الرسول، rasuula akka ajjeesu، صلى الله عليه وسلم. فلما قدم المدينة، yeroo Madiinaa dhufe jechuudha. رآه عمر ابن الخطاب، عمر ابن الخطاب Nabi Muhammad biran jiru, bakka biraa jira, halaala arkee, هذا خبيث jedhe jechuu, akka seenaa keessa jirutti. هذا خبيث Umayr ibn Wahab, Umayr ibn Wahabiin se'an, Wahab ibn Umayr ibn Wahabi gartee namni kun nama khabiitha, nama fokkataadha, wasakaa, yaanii yaada badaa qaba jechuu barbaadeeti je'ee ceehee gara rasuulaa dhaqee jechuudha. Irraa sodaatee rasuulatti himee jennaan, rasuulli fidii jeeni. فقدم. المدينة رآه عمر بن الخطاب أركي فأخبر الرسول رسول التيمي فطلبه أكفدو اتأججه وجيء به نفدني يجد. ولما دخل يروسين قال نجي انعموا صباحا كنما غاري جي يجد انعموا صباحا سلامتا إسان درتت والسلاما والكافرات والسلاما يجد ورجاهلية فقال له الرسول رسولي نجين صلى الله عليه وسلم قد أبدلنا الله الله نجد رجرة تحية خيرا من تحيتك سلامتا سلامتا تجعلت نجد رجرة وهي السلام السلام عليكم اتنوجد ثم سأل ويقسيني قافته عن سبب مجيئي سبب إني دفيف قافته فقال ما جئت إلا لأجل ابني وجاقي خنرى بوجتني جرتن كان أبجتش ملي وان براتين دفني يجو سيفي قافته يجو أما سرنجرو سيفي تنو مالي جئتي سيفي أركتك أبي رسولي سيفي نفراق أبو جيسن وكجي قبح الله سيفا ربي سيفي سيهابا ليسو فهل يغني شيئا يوم البدر guyyaa badariitu seefii maal nu goote seefii rabbii si haa balleessu silaa seefii waa nu goote guyyaa lola badar waa nu goote jechuudha. Kana faqaala alayhi salaatu wassalaam rasuulli rabbii ni jee kalla waan amma jette kanaa fi miti kan dhufteef bal ittafaqta anta wa safwaan atii fi safwaan walii galtanii turtan alaa kadaa wa kadaa waan akkana akkana irratti isinii waliin galle waaslama umeyrin islaamee وقال نجي كنا نكذبك نتسرق بسيساتر بما تأتي به وانا تلفتين ولكن هذا أمر لم يطلع عليه أحد إلا أنا وصفوان واني أتقرتين راهم تقوني واني أتأمد بتقوني نمني تقو جارتين تياو هاتي ورغياتو قبان قبتو أنا في صفوان ملي يتشتين نلمين جدو جرتو جي إجتو وان كان كربي نسافي مبيخي أمير بن وهب أكستي إسلامي جتو ni islaamahe فقال الرسول عليه صلى الله عليه وسلم رسول ربي نجي لأصحابي صحابة سادي فقهوا أخاكم وليس كيسا برسيسا وقرأوا عليه القرآن قرآن رت قراء وأطلقوا أسيره أكسم بوجي أما إسات اللي قال لك وبعد الرجوع إلى المدينة إيجاقر مدينة ديبي حصل خلاف بين بعض المسلمين يعني خلافات جدو garii muslimatti arkamee muslimtoota jidduutti arkamee khilaafni fi qismatil ghanaa'imi akkaataa ittiin qooddatan boojii faanzalallahu allaan ni buuse qaxa'an muruudhaaf jecha linnizaa'i wal khilaaf mormiidhaa fi khilaafa muruudhaaf jecha awwalu suuratii al-anfaal jalqaba suuraa anfaal buuse yas'aluunaka si gaafatanii anil anfaalii boojuurraa si gaafate قل الأنفال قل جين الأنفال بوجي لله ربي في حكما والرسول مرتيني سيدا قرتي ربي في رسوله فاتقوا الله الله الرسول وأصلحوا تلك ذات بينكم جدو تيسن تلك وأطيعوا الله الله قالي قدا ورسوله وإرقاسات قالي قدا إن كنتم مؤمنين مؤمنة يوتا فتعالفت القلوب قلبين ولتقبمتي بعد أن كادت إيجادياتي تفترق قودمتي إيجادياتي وتركوا أمر الغنائم نلكسنية جودا مرتي غنيمة دا يقام بوجودا غنيمان تنية جودا قبينيا ورلو لبدريرا بوجيان سني غنيمة جام للرسول رسول أفدي فمتي يقسمها كيف يشاء إساتو أكفدتي murteessaa jechuudha. Kama hakama al-Qur'aan akka Qur'aanni murteessetti isaatu qoodaa jechuudha. ووافق الرسول رسول وافق رأي أبي بكر رأي أبي بكر وأمر نأججي ألا يفلت أحد تكون ثاني كار كامباني إلا بالفداء مرق وبيتي ملي وكان من 4000 إلى 1000 درهم درهم كما أفر الرانجة كما تكاتي أما الفقراء والمسكين فمن يحسن القراءة والكتابة نمني برو في دبس بيه أعطاه الرسول اتخنا 10 من صبيان المدينة جول المدينة نما توكتتي دائما خدان كنا. Liyu'allimahum, akka isaan barsiisaniif barreessuu fi dubbisuu. Wakaana zaalika fidaa'u, sanitu mirga wabii isaaniif tahaa ture. Naktafii bidaalika. Subhaanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.